Kaayinaa ol ka'an jenne ammallee. Amaanaaf akka hin gaddisiin baay'ee ofiirrame. Baay'ee ijoollee keenya hin gammanne. Ibsi Quraanaa lafa qabee. Keenya kee lafa qabee. Mee lafa qabi, mee bismillah jedhi. Ardii kee. Ardii nagaa, ardii Quraanaa, ardii hadiisaa. Bismillah jettee. Mislooniin lafa habartu. Biyya kana habartu. Takbiiraa jedhame. Simattanii. Intala amma dhufte simattanii. Waa 60 wajjin nama tiyyii heerumsiisa abbaan intalaa jedhan waa 60. Waa 60 jedhan. 20 gorsuu, 20 obsuu, 20 gorsuu. Takbiiraa jedhan. Allahu Akbar. Intalli misiroo yeroo dhuftu abbaan intalaa wanni inni kennatu akka aadaa duraaniitti abbaa manaatti naannoo biyyichaatti waa ja'a wajjin itti heerumsiisaa jedhan. Tokkoffaa irratti 20 hin obsa, naannoos ta'ee abbaa manaas ta'ee amaanaadhaa jechuudha. 20 immoo ni gorsani. 20 immoo ni dhoksani. Takbiiraa jedhime. Allahu Akbar. Qayyabdeettaa? Adaraa naa qayyabaa saqatu. Irra si deebi'u. Abbaan intalaa waa 60 wajjiniini namatti heerumsiisa jedhan warri aadaa waa 60 wajjin. 20 obsuu, 20 gorsuu, 20 immoo irraa dhoksuu. Takbiiraa jedhin. Allahu Akbar. Dabalii jeen. Nu hadha sheera shiitiinis isinitti heerumsiifne. Intala sheera sheenagaashis isinitti heerumsiifne. Lamman jaraayyuu misiroo jarri isinitti kennamani. Maaliif immoo fudhattan? Qur'aana Rabbiitiif, hadiisa Rasuula Rabbiitiif. Mandarri kun mandara Qur'aanaa, mandara hadiisaa, mandara aqiidaa sahiihaa. Takbiiratti kenni. Allahu Akbar. Aqiidaa sahiihatu aggalee. Ahbashiin barbaannu. Mee namni hin barbaannu jedhu. Ahbashiin barbaaddanu. Rabbaashiyoo. Hin barbaannu. Warra aqiidaa rabbaashii fidu hin barbaannu. Takbiiratti gaddiis. Allahu Akbar. Amma immoo amiira keenya mana marii aanaa Shabee Somboo ofirra gadi quphattanii dhaamsa isaan dhaamanu Shee Saabitoo kan koo takbiiraa jedhime. Allahu Akbar. Ofirra taa'igaa gisee tokko amiira dhufaa jira. Isaan kun daawaa godhu malee amiiraa miti. Ofirra taa'ime. Taa'ime. Taa'aa taa'aa. Teessanii. Ha dhufanuu Shee Saabit. Ha dubbatanuu. Hin dhageessanii. Mee namni dhageessu miti. Kana gala duubaa yaasee fide qabi. Mee takbiiraa dheeraa isaa jedhime. Allahu Akbar. Dabalii jeen. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mee dursaani shexayyoo kana Rabbi umurii isaanii keessa haa tolchu. Nu keessatti haa barakatanuu jedhan. Umurii isaanii haa barakatu. Nu keessa haa turanuu. Guma hundaanuu immoo kombileetti Rabbi nuuf haa taasisu. Ija keenyaa miti. Mee takbiirtaatti jedhu. Allahu Akbar. Waan hin jedhu hin qabu. Rabbi nu keessaa bulchuu. Aalimoota keenya kan jiran kanas Rabbi nuuf haa jiraachisu, kan hin jirre nuuf haa jiraachisu, kan jiru umurii Rabbi nuuf haa kaa'u. Ani wannan jechuu barbaadu, ummata keenya sheera shiitiin har'a asitti ummanni kana fakkaatu baatanii buusiftan kana amma dabalataan amaanaa wannan isiniin jedhu, fuudhan jettanii yoo ka irraa dudduubbatti kan siqxan taatan rakkisa. Hamma durii caalii dhiiraaf dubartiin keessan, xiqqaaf guddaan keessan itti qara'uudhaan, isaan bira dhaabbachuudhaan, kabaja kennitanii fi eeggachuudhaan, kunuunsa isaanii irratti jajjabaachuudhaan akka nu cimsitanu, akka nuuf cimsitanuun isiniin jedha. Maal jettan mee takbiiraa? Allahu Akbar. Bira jirra jettan moo biraa galla jettan? Bira jira. Fuusiftanii biraa galuudha moo biratti hafuudha? Biratti hafuudha. Biraa galuu moo biratti hafuudha? Biratti hafuudha. Qur'aana ni jiraachifnaa? Yaa Rabbi, ati ni dandeessa, ni garta. Ummata Qur'aana bira jirra jedhe kana, yaa Rabbi, bira naa jiraadhu. Jamaa Haroo keessattuu nu gammachiiftanii, gammachuun keessan zalaaqii Rabbi isinii haa taasisu. Ummata Haroo haafiza qubsiiftanii ajoolleetti barsiisaa jirtu. Diinii sanyii nuu magarsaa jirtu. Sanyiin keessan sanyii cituu miti, diiniin duniyaadhaan kan magaree bakka ga'u Rabbi isinii haa taasisu. Amiin. Diiniif duniyaa Rabbi isinii kennee Rabbi isin haa qanansiisu. Amiin. Bakka kana gizuma hunda bakka aalimni irraa burqee addunyaa fayyadu Rabbi nuuf haa taasisu. Amaanaa amaanaan isiniin jedhaa, bira dhaabbadhaa. Karaa kamiinuu Qur'aanni kun akka inni hamma duraa caalii daran lafa qabee jajjabaatee sanyiin asirraa ka'u kan hunda biyyaa keessa faca'u akka nuu ta'u, humna qabdanuun, beekuma qabdanuun bira nuu dhaabbadhaa, itti nuu jabaadhaa, Rabbi isin haa jabeessuun isiniin jedha. Asumattan isinirraa gabaabsa. Wassalaamu alaikum warahmatullah. Takbiir. Allahu Akbar. Qe'ee kanatti harka qabaani takbiiraa jira. Allahu Akbar. Dabalaa jira. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mana kee galuu Quraanni. Harka mirgaa. Harka bitaa itti dabal. Rabbiin kadhachuun. Ol milladhaa mee kanaa olitti. Rabbii jecha dhuftanii ati. Wallaahi. Quraana nassaruudha. Quraana bira dhaabbachuudha. Yoomuu qara'uudha. Qaraasisuudha. Mee takbiiraa jedhi. Allahu Akbar. Waa barachuudha. Takbiiraa jedha. Allahu Akbar. Kabajni, ulfinni, hayaan kan inni argamu waa lama keessatti jedhan. Waa lamman kun maanni? Tokko ilmiidha. Tokko immoo akhlaaqa bareedaa qabaachuudha. Akhlaaqa bareedaa, ilmii ammaan booda safara kana keessatti dagaaguun isaa barbaachisaadha. Takbiiraa barbaachisaa ta'e mee jedha. Allahu Akbar. Dabalaa jedha. Allahu Akbar. Gurri waan dhaga.